Ka'i bayi. Hin deemu. Hin deemu. Hin deemu. Hin deemu dhugaa. Ka'i ulee santu si baasa. Gwaadaa seenee uffata kiyya na fudhadhe nan na didde. Seentu gaadaa kiyya hojii mirga qabu. Uffata kiyya naaf Akkamitti kenni. gaadaa gaadaa jetta surum. Naaf kenni. Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii keenya taatan hundi keessaniyyuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya hambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha nagaa jirtu nagaa keenya jirraa galata waaqayyo. Akkuma hin gaddaa argitassanii hinaan akka ishiin mana ishiitii baastee na ariite ammallee biiftuun biiftuu lixaati galgala hinaan biran deemaa jira jechuudha. Lameen akkuma dura isiniin jedhee uffata kiyya sanaaf kenni jedheeniin ture akkaataa ishiin itti haasoftee argitanii jirtu. Ija sanitti abbaan miliyoonillee mana jiraa ture mitire. Ammas dammoo ayyoo kan naaf kennitu ta'ee itti deebi'ee taanaan gaafadha jedhee tananii amtuu hin jiru garuu gibbii ishii keessa jima jedheetuma banadhee seene waan ishiin naan jettu dammoo oolumaan ilaalla jechuudha. Kunooti amma mana bira gahaan jira. Itti seenan jira akka waanuma ishiin jettu bichaa ilaalla. Warri manaa nagaa ooltanii jirra galata rabbi seennume eenyu beekta maal? Sagaluma namaallee namni irraanfata ammoo bara kana. Akkasii miti. Lamaaniyyuu balbalas cufattee jirta kaa waan cufatteef maalan beekaan. Keechummaa akkanumatti aluma irratti anna jedhee rakkoon qabu bakka anas seena. Kana omaallee na jamne. Illaa qalmaan walitti naxxa maaltu kobsiin jedhe si. Omaallee na jamne beektaa yaaduma dhufe kaa maalan godha namni waa mana namaatti qabu waa gadi taa'aadhe. Maal qabda mana kiyyaa? Maaluma qabda? Silaa shaanxaa shaanxaa guddichatti fudhattee deemte kafana kee xaqaxaqattee too. Mana narrumaa maal qabda? Kafana kiyyaa Iltaa lakkii. fudhannee isin jechaan jiru. Ani balleessee dhiifama si gaafachuu kanan gaarii deema jedhi malee. Dhiifama? Immoo waan biraati miti. Maal balleessee dhiifama si gaafatan? Maalan beekaa ani kafana kafana jetta maalan beekaa ani kafana maaltu Ani bakka dhufe? har'a jechuudha wanni dhufe haa dhufu jedhita. Guwaaduu akka isheen birbirri godhee tuman kafana kiyya barabaradhee baafadha. Mee mee kotteen kaasii ka'ee gaadaa seena amma na argaa miti ani. Akka sani shaayii si jechaan jiru kafanni kiyya as Kana jira. kana amma natti ni yina galgalaan dhuftee mana kiyya galgalaan natti dhuftee galgalaan ani. Ani beesiin jedhee jira. Oduu lamisaalee oduu wanti hiqaan kiyya as jiraachuu baate maal asirraa godhaan? Hiiqaan kee kan na bira jiru hin jiru. Kan si bira jiru kan na bira jiru shaanxaa wayii xiqqishuu gurraattii takka ishiinu kafanni keessa hin jiru. Ani Kafana seenetu maal laalladha bakka. Maal Waan aduu sirna na tol kaawwate eessan godhe? Seeneen laala siin jedhee miti. Bakka gaadaa kiyya seen dol. Ka'ee tana laalladha kafana Maara koo. amma tan akkana darbi ka amma sin arga. Ani ka'ee ani dirqama kafana keessa yookiin bakka yoo gamtee taate nan iyyadha deemee biyyatti bakka Deemi iyyadhu. seeratti ni iyyadha. Amma tana gabbaye akka dheengaddaa saniin barbaadde immoo. Waanuma barbaadde fidi har'a dhugaa ani Ay dirqama gadi ishee Dirqama. mataa dhukkubsina. dirqama ani seenee tana laalladha Hunda mataa dhukkubsita narraa gabbaye adaraa seeraa. Ani hin ba'uu ani kafana kee naaf hin naa kennu. Narraa gabbaye hin Ani wanuma barbaadde illee Kennu akkanatti kafana kennu kafana kafanumaati waan na biraa qabdu sirumaan kennuyyuu maal fiddan kennu kennu bakka bakka waan Anis hin namni ba'u barbaadu bakka. dhugaa naa Anis hin ba'u asuman taa'a. haa ifa maal Asumaan ooma si taa'a. dhooge dura san ofii keetii kaatee deemtee baatee miti ambee wanna si dhooge hin qabuula siigalee ani gaafii dhugaa si gaafadhe gaafii dhugaa si gaafanna gaafii sobaa naa deebiste gaafii kana abadan ani immoo deebii kana hin taqabballee. Kanaafuu isin lachuu ol biratti waa isin teechisee isin amansiisee jennaan isin qir isin jedhee miti irra Nu dhiistanii. qirnu Inni isin jennee. siif lola siif lola guyyaa hundaa kanuma argitu sani miti. Hin gaddas balaa keessatti ol lole guyyaa meeqa Balaa keetitti wal lolaa jirra jechuudha. Akkas jechuudha. Immoo kana kan fidesi uffata namoonni hedduun uffata ishiitirraa maal goota uffata ishiitirraa maal goota jedhan. Ani uffata keetirraa maalan godha waan uffadha ani kina xiyyaan uffanne. Ani amma bar waan biraa siin hin jenne dubbiin akka bakkuma kanatti jechuudha laal. Ani immoo akka ati gaadaa koo seentu hin barbaadu haa. Dubbii dhaggeeffadha sitti Gaadaan kiyya malee keetii miti. Akka gaadan kee ta'e nan beeku. Sijammar mana kanaa yoo ol seenu fi eeyyama kiyya malee anas eeyyamee seentee miti. Gaadaan immoo siin eeyyamu. Gaadaa kiyya Uffanni kiyya gaadaa keessa jira haa. maaltu gaadaa sii godhe? Anuma tarka kiyyaan achi godhaati. Hin goone hin jiru. Maaliif akka nan seene na dhoggita garuu. Bakka gaadaa koo sisseessisuun Ani seenetuma laalladha uffata koo. Gaadaa kiyya sisseessisuun barbaanne na dhiisiisini narraa gabbayi. Narraa gabbayi seetiyyoo kayi. Ani laaluun barbaada. Bakka an beeku an amma narraa gabbayi kayi. Laaltee laaluu baatte yoo si ta'e taa'ii as yoo si hin taane qaxxanii bayi. Dirqama mana keenya teechistaa? Isin teechisu. Sila- Bakka kanaa hoo kaatee gara biraa deemte wal lollu. Lammata ollollaa silaa ollollee jira. Bakka adeemna biraa. Ani kaafee barree uffata kiyya. Wanna Gaadaa jiru kiyya seentu. Maal kan gaadaa kiyya si seensisa? maal gaadaa kee yoo seene gaadaa kee baadheen deema. Eeyyeen baattee deemte. Maal bakkaa buqqaa. Maal maal fiddee dhuftee gaadaa kiyya seenta si jammaa Ani malee fi uffatuma kee naaf inni siin jedhe. hin kennu. Ani maaliif Dirqama miti dirqama. Maalaan gaadaa seentu firee hin kennu ergan jedhe gaadaa kiyya maal gootaati? An barbaaddu uffata miti. Hin kennu iyyuu uffatuma kana dirxiiqidha bakka. Ati sillikii deemaa hartaa miti iraan sillikii hin deemu. Nan illi kaa'ee nan illi kaa'ee Bakka nan illi kaa'ee maaliif egaa uffanni kee as jiraate dirqama ani uffata maarree kee amma seeni seeni kaashii sin argaa. amma ati waanuma amma fakkeenyaaf fi annoo jetteetuma amma dadhabduma taateef nagaa fartarteetuma mana kiyya seenta naan jetteetuma waan biraa itti na fudhachuudhaaf fi miti Maarree kafana kiyya naaf kennuu didduun wanti biraa maal Maal sin na dadhabsine? Maal wanti ta'e biraa maal dadhabne? jedheen dhugaa ani jechuudha kana hundatti si fudhanne jechuudha dhugaa lameen namni tokko mana isaa siif banee balbala isaa siif banee gaafa Bakka harkaan ofitti fiddee ana miti. dhaggeeffadha Harkaan ofitti fiddee miti. hin Ati sillikii deemaa hartaa miti ani sillikii deemaa haraa miti. Amma qaxxanii oduma ijji kiyya si laalu gadi ba'ime. Anammallee uffata kiyya haa dhufu abbaan manaatillee abbaan manaallee hin jiraate haa dhufu hageen dhufu xanasuman ta'a waan dhufu haa dhufu haadha. Kayi gabbayi. Hin ba'u. Abbaan manaa suma wajjin makaraa argaa hojii irra illee dhufe yoo al'allee turee dhufe. Hin ba'u. Kayi bahii siin jedhe. Hin ba'u ani sagalee har'a gan uffata akka hin gadda fuutetuma alatti na baastee na Amma haadha galgala. na furursite Amma san galgala hin jedhe. deemu bakkuma takka Amma galgala. hin deemu bakkuma takka. Boru sii kan erga ganama. Amma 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 hin barbaade amma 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 sa'aatii kanatti hin barbaade sa'aatii kanatti Kayi bahi mana. ani hin deemu bakkuma takka. Karaan kun nuti yaadara. Ara hin deemu hin deemu nan ta'a tottolfadhee Kayi bahi. hin deemu. Waan barbaadde fidi. Kayi. Waan barbaadde fidi. Bakka kayi. Hin deemu. Haga abbaan manaa dhufutti bakkuma takka hin deemu. Galgala kaa amma inni dadhabee gala. Haala dha'u maal akka daree ani qabeenya kiyyaan barbaada. Har'a suulitti nu naquu barbaadde hara. Ani waan walitti si naqu barbaada. Ani kafana kiyya bichaan barbaada. Wanni dhufe haa dhufu. Wanni dhufe haa dhufu. Hin deemu bakkuma takka. Taa hin teenya haga inni dhufutti. Garuu immoo gizee inni dhufe sanyii warra ollaa ta'e yaama warra ollaa yaamee warri ollaa abbaatti murteessan laalu. Ee mamma yaammadhu warra ollaa. Haala inni haa dhufu abbaan manaa haa dhufu malee abbaan manaa waliin deebi'iin maal gocha? Abbaan manaa kiyyaa ciqiciqii kiyyaaf kee malee hojii biraan qabu. Hojii ofuma keetti gochaa akka bara. Ofuma keetti ciqiciqii barbaadde. Osoo Bakka nagaan ani ani gammachuu danda'an ani amma galgalaan ati akka lakkafaa dhufte bee arge kanaafuu qaxxarii ta'u baay'ee ani humna hin qabu humna itti si baasu hin qabu. Abbaan humna waaqayyo tokkicha. Silaasa ani bakka takkaa hin deemu. Maqaa waaqayyootis asitti miti kan dhaawuftu sirra jiraata. Ani kalee eengaddas ishii ulee sitti fudhadhee miti har'as lammata akka uleedha sitti fudhadhee ta'u wal lollu barbaadda. Waan barbaadde gochuu hin dandeessa. Bakkuma takka hin deemu. Wanni dhufe haa dhufu. Hayi kaasiifin gadhiisee baa mana mana sii gadhiisee tuman gabbaa. Yoo ani maaliif mana galakkistee baata bar gwaadaa seenee uffata kiyya na fudhadhe Sumaa nan na jecha didde. dhiisa. Isheentu gaadaa kiyya hoo jedhe mirga hin qabu. Uffata kiyya Ani naaf akkamitti kenni kaa. gaadaa gaadaa jetta surum. Naaf kenni kaa uffata kiyya. Hin kennu amma bakka amma natti hin tola. Sa'aatii uffata kee bututtuu kee walitti sii qabuuf hin qabu. Bututtuu jetta ishee anis immoo sa'aatiin itti gizee hunda sitti deddeebi'uuf hin qabu. Asuma bariitillee asumatti natti haa bariitu bakka asuma ta'a. Sa'aatii natti deddeebitu erga hin qabaanne maaltu koosiin jedhani hafee miti mana kiyya. Ani anamma bar fakkeenyaaf hatamma jechuudha qabeenyi kee na bira hin jiru kiyyassi bira jiraate uffata kiyya Qabeenya na biraa qabdaa. uffanni kiyya qabeenya kiyya kaa'ee uffanni kiyya Kanaafuu hin tola kennu dhufne. qabeenyuma kee kanaan kennu deemu. Akkas ani ani kaa wanni barbaade haa dhufu. Waa fidde fidish. Wanni barbaade haa dhufu. Asuma ta'a. Wanni barbaade haa dhufu. Bakka takkaayyuu hin deemu. Kaasaan Ishii kaameraa narraa cufu.